Dhugaa dubbachuuf erga ishee fuudhee ka'ee natti bilbile. Saarii, wanti imaanaa sitti kennu yoo jiraate, maybe wanti du'a mucaa kanaa irratti illee wanti ati beektu hin jiraata yoo ta'e, akkasumas gara fuula duraatti illee hin barta yoo ta'e, mucaa kana duukaa amma kanatti sadarkaa amma kanarra hin geessanii akka isheen duutuuf illee miinaan taphattadhee yaadu. Garuu immoo gara fuula duraattis wantooti baay'een akkan jala deemee qorachaa turetti waan baay'ee nama jibbisiisudha. Kanaaf saarii koo, hin danda'ama yoo ta'e, dhugaa wantooti ati beektu hin jira yoo ta'e illee, fuula Waaqayyoon durattis fuula namaa durattis haqa mucaa kanaaf keessaa parsantii muraasa ta'e tokkollee wanti ati beektu hin jira yoo ta'e, karaa qaama seeraarraas abdii kunneerraa, karaa hiriyoota isheerraas abdii kunneerraa, wanti ati beektu hin jira yoo ta'e garuu, boris haa ta'u har'a, ani fuula namaa osoo hin taane fuula Waaqayyoo durattis bor namatti hin faradama yoo waan ta'eef, karaa soora miidiyaa hawaasaa kanaan illee baate wanta jiru yoo dubbatte, wanta jiru yoo beeksiste, borillee qulqullummaa kee kana namni hin bara. Akkasumas fuula Waaqayyoon duratti illee wanti kun gaariidha jedhee yaada. Maybe wanti ati sodaattu hin jira yoo ta'e illee, wanti ati dubbattu hin jira yoo ta'e illee, bakka confidenceiidhaan akka ati haasoftu illee nan barbaada. Wanti ati hin beekne dirqiidhaanis maaliinis namni si haasofsiisu tokko iyyuu hin jiru. Garuu immoo dhugaa jiru waan ta'e tokko, waan hin beeknes dubbadhu osoo hin taane, cubbuu ofirra kaayee osoo hin taane, bakka hin jira miti, Waaqayyoon sodaachuun hin jira. Al tokko tokko maybe wantoonni jiran tokko hin jiru si galee, mucaan kun duuteetti, du'i ishee immoo nama hedduu rifaasise, du'i ishee immoo shakkii nama baay'ee uumeera. Kanaaf wanti ati beektu yoo hin jira ta'ee, gurbaan kun waan ta'e tokko siin jedheera yoo ta'e, miidiyaa hawaasaa malee haqa ishee kan baasu tokko iyyuu hin jiru. Dhuguman sitti himan. Homaa. Poolisii irraas abdii Tokkichoo kunneera. dhugaa dubbachuuf, tokkichoo dhugaa dubbachuu fi dhugaa waaqan jala jiru jechuudha. Waaqa halkan kana naa bariisu. Ani homaa waan tokko waliijii waan akkas hin qabnu, waanuma hin beeku tokko illee hin qabu. Dhugaa Waaqayyo san jiraataa isa jala jiru. Homaa tokko, waama tokko, waanuma hin beeku tokko hin qabu laa. Maaliif ani bakka kanaan dura waliijin yoo jiraachaa turre, jireenya mataa koo jalqabeera. Erga ishee fuudhee ka'ee natti bilbile yeroo yerichaa jechuudha. Maaliif ergan jireenya jalqabee jireenya koo jeexxaa, jireenya mataa kootiin jiraadha naamin jedheetanii, isanni saayitii natti bilbilu sanan baaseetanii post godhe. Erga guyyaa sanaa garuu homaa waan tokko iyyuu nattis hin dubbanne, hin bilbilleesi, hin haasofne sanaaf innis isheenis. Homaa waan takka illee hin jiru. Block gaafuma sanarraa wal goonee walitti naasofnu, waliin agarru, waan dirree daawaan jira, inni Finfinnee jira, lafatti wal agarru hin qabnu. Kan sammuutti nu bu'e yoo jiraate, mucaan kun agartee sababa malee of hin ajjeestu, sababa xiqqoodhaaf of ajjeestu, nama baay'eettis kan gaaffii ta'e ishee kana dhabeetta. Sababa of ajjeesuu dandeessi, sababa malee of hin ajjeestu dhugaadha. Maaf sababa malee of hin ajjeestu? Garuu sababa koo miti. Sababa isheen of ajjeefteef sababa koo miti. Sababa biraan ta'uu danda'a. Sababa sana immoo ani hin beeku. Garuu sababa koon karaa koonii waan tokko hin jiru siin jechuu barbaadeen. Sababa utuu hin qabaatiin immoo lafaa kaatee of hin ajjeestu. Yookiin isatu nama biraajin, dubartii biraajin argan, nama biraa sana arganii itti erguu danda'u malee, sababii takkaan hin dhibu, garuu sababi sun sababa koo miti laa. Sababa koof jettee of hin ajjeefne isheen. Kana 100% ofitti amanuu nan dubbadhaan. Bakka ayyee, Zaaraa ko, dhugaa. Zaaraan qulqulluu akka isheen taate qorannoo keenyaan bor mirkaneessuu hin dandeenya. Namoonni jala bu'anii waan kana hordofan illee hin jiru jedhee yaada. Egaa dhugaadhaa fi ulfi bultee mul'atti jedhanii, har'arra dhaabannee waan tokko jechuu baannus. Dhugaan immoo qallatti malee hin cittu laa. Ani immoo gaafa dhugaan koo ba'ee sana ani amma somaa natti hin fakkaatu. Maaliif garuu du'i ishee na gaddisiisa, garuu jechoonni namoonni naan jedhan sun homaa takka natti hin fakkaatu. Boru immoo gaafa dhugaan koo ba'u sana immoo nan jiranis ammas kunoo jecha waan barbaadan naana jedhanii, budaadhaa ishee tajjeesee minaamin yoo jedhan, dhugaa Waaqaa kolfee manniisa. Waaqayyo isaanii fadhiisu, isinii fadhiisu manniisa malee deebisee.